shubbistoota ta'urra caalaa weellistoota ta'uun barbaadan ture. Shubbisaan kamuu waaqeffataadha. Inumaa dubartii taatee aartii keessa hojjettee ijoollee walitti qabdee hojjisiisuun chaalenjii hedduu qaba. Surreedhaan bahee sirbe. Maanne shinnaatu jedhee waan jedhee. Ana kamiin akka ta'e hin beeku mana hidhaatti na farge. Barataa keessaa tokko osoo jaalalli qabe yookaan immoo barataan kee si jaaladhe osoo siin jedhee maal jettaan? Dooktorri hin beeku dawaa jaalalaa, dooktorri hin beeku dawaa jaalalaa, jaalalaa. Yaakuraa malee dhiqeeffatu namaa suumana dhaadhu fedhu gamaa. Garuu nuti immoo maal goona sanarra bareechine inni sanarra balleechine. Harka fuune kabajamtoota daawwattoota keenya har'as keessummaa tokko isiniif qabna. Keessummaa keenya har'a leenjistuu shubbisaa ofiifis shubbisaa namas leenjistuu akkasumas immoo tiktooker Fiqaadee Unkuraa wajjin turtii goona. Namni baay'ee si beekuu danda'a, iddoo garaagaraatti si arguu danda'a. Garuu namoota si hin beekneef wal barru. Ayyee rakkoon qabu. Maqaan koo Fiqaadee Unkuraan jedhama. Kan itti dhaladhee guddadhee ganda Gabaaruubii jedhama. Machallaa Warxuu Aanaa Wacaalee iddoon amma jiraachaa jiru immoo muka xurri. Egaa Fiqaadeen iddoo garaagaraatti sin beekanii ogummaa garaagaraa qabdaa, shubbistuudha, leenjistuudha akkasumas immoo tiktookeraa miti. Ayyee. Akkamitti gara shubbisa jalqabni isaa kan shubbisanitti fakkaate? Akkamitti gara sitti galte? Shubbisa ijoollummaa kiyyarra kaasee baay'een jaalladha. Horii innaan eegu. Shubbistuu ta'urra caalaa weellistuu ta'uun barbaadan ture. Jira miree baadiyyaatti kan taphatamu sirbamu. Isaan innaan loon tiksu nan sirban ture. Isarraan ka'ee sirbituun ta'uu hawwa ture. Akka carraa ta'ee magaalaa muka xurriitti hawwisoo burqaa Wacaaleetu jira. Achi seeni. Shubbisni jira baandiin akkanaa jira gaafa nan jira. Mucayyoon tokko na fudhattee dhaqxee. Achi seenee jennaan shubbisaa hojjetu leenjisaan illee hin jiru ture yoo sanatti ofuma waliin ijoolleen baay'ee walii galu. Isa shubbisa jalqabennaan weellisaa sagaleen sirba kan hin jedhe sun na jibbisiise shubbisatti hafe. Qaamumaan kaase. Shubbisatti hafe akkasi. Waan seentee taaf? Achumatti nafi. Shubbisni xiqqoo weelluurraa amma natti cimu shubbisni hojii gareetii. Hojii gareetii nam tokko dogoggora irra deebiidha. Hojii isaa hojii humna barbaada. Hojii sana teeknikaa qaba garuu humna sin barbaada. Gareedhaan waan shubbisamuuf dogoggorri nama tokko namni biraa immoo akka dadhabu isa godha. Isa akkasitti walii galanii hojjechuun riitimii tokko keessa galanii hojjechuun nama rakkisa. Baay'ee nama rakkisa. Inumaa yeroon itti jalqaba gara hawwisoo burqaa Wacaaleetti dhaqu homaan beeku ture. Baadiyyaatti walumatti galanii ragadatu jira. Isa qofan beeka. Riitimiiwwan garaagaraa gaafa natti argisiisan qabachuun illee yeroo jalqabaatti sitti ulfaata. Garuu immoo baay'ee yeroo natti hin fudhanneena. Riitimii shawaa kana baruun si rakkisuu dhiisuu danda'a. Fakkeenya gara Wallaggaa, Arsii deemuu, Baalee, Harar jechuun godinaalee Oromiyaa keessa jiran hunda shubbisa garaagaraa qabu mitiire. Isa hoo akkamitti jechuun leenjiidhaan fudhattaniiti moo yookiinis immoo dandeettuma kan keessaniin raawwannettanii? Hawwisoo burqaa Wacaalee keessatti ijoolleen godina Shawaa, Wallaggaa, Jiddaa kana beeku. Ofumaa walii isaaniitiin waan wal hojjisiisaniifu namni akkasitti baay'ee leenjii fudhatee leenjii kennu hin jiru. Akka carraa ta'ee koronaatu dhufee ani seenee ji'a sadaffaatti immoo maalitti koronaan dhufee sirba wayii nan yaadadha. Darajjee jedhama mucaan suni. Sirba isaa santu dhufee gara hawwisoo burqaa Wacaaleetiin akka shubbisa hojjennuufi kaameraa fuuldura dhaabbadhee hin beeku. Yeroo jalqabaatiif waan ta'eefu viidiyoo sana hin hojjenna gaafa naan jedhan tireeningii goonee dhaqnee hojjenne. Baay'ee ulfaata ture beektee. Kanaafuu gama erga sanaan booddee isa sana erga hojjennee kanan biraa gara Buraayyuutti nu dhufee isa hojjennee sulultatti maaliif illee injinii nun jedhan namoonni jechuudha. Akka Boonaa Oomar fa'aa kaameraamaanii isaan maaf hin leenjinee fayyee asheefaa weellisaa isaantu gara kanatti maaliif dabalamtanii hin hojjenne nun jedhanii kookeet weellistuu kookeet kan jedhamtu jira hiriyaan kooyi
baay'ee nama cimtuu fi nama jabduudha. Isheetu hin deemne hojjannetti. Isheen yeroo sanatti hin nagatti turte. Ani immoo barattuudha. Har'aan been baradha. Maatii kootirraan gargar jechuudha. Maatiin koo gabaa roobii jiraatu. Ani muka xurrii jiraadhe. Maatiin kaffaltii mana barumsaa naa kaffalu. Kan itti waa godhamu isaanumatu danda'a. Sanarraan kan hafe ani hojii dhuunfaa kootii wanni nani qabu hin jiru sa'aatii sanatti barattuudha. Yeroo sanatti sulultatti deemee hojjechuun baay'ee ulfaata. Garuu kookeet olmaa xurriidhaa sulultatti deddeebitee xurrii sulultatti deddeebinee barachuun murteessiniira. Kaanee xurrii sululta deemne. Sululta gaafa deemnu garee koomertigeet jira. Achitti leenjii jalqabne. Koomertigeetiin dura garuu garee biraanii jira. Garee sanatti otoo hojjechaa jirru garee koomertigeetiin ijoolleedhaan wal babbarree gara sanatti jijjiirree kookeettitu na kaffalaa ture. Konkolaataa. Ani maatiin koo akkan baradhutti beeku maallaqaan qabu sa'aatii sanatti. Nan barbaachisu jedhamee waan yaadamu waan naa godha. Maatiin koo hin beekan. Osoo maatiin koo hin beekin. Akkasuma immoo qarshii mana barumsaatiif naa kaffalamu kan ji'a 6 ittiin shubbisa leenji'aa tureen. Sunoo barumsicha. Barumsicha akkasumatti kaffaliin jedhu warri Harraambee mana barumsaa yeroo baay'ee of eeggannoon akkasii naa dhufa. Nan kaffalaa harka dhabeen hin qabu fanan hin jedha. Maal maatii keessi barsiisaa jiraami? Nan jedha. Eeni garuu irraan fuune hin jedhaan. Maaliif irraa fuudheen kana godhe yoo hin jedheeni boru maatii kiyya sanitti illee ni himu. Saniif jecha akka sanitti barachaa ture. Waan si ajaa'ibu keessaa wanni nan daganne mudannoo gara muka xurriirraa sulultatti leenjuu qarshii 40 ture tiraanspoortiin. Dhaqaa galli 80. Ani qarshii 100 qaba. Ijoollee wajjin jirullee nama 4 moo 5 taanee jirra. Dhiironni 3 hin jiru. Qarshii 100 san qabannee baanii baay'een keenya 100 qabannee bi'a. Qarshii sanaan 40 sanaan 80 dhaqaa galataa miira. 20 turfii qabna. 20 sun immoo ganama buskuta gugugaan kun jiraami. Isa sana fayyadamna. Birri 10 ganama 10 guyyaa fayyadamna jechuudha. Garuu akka carraa ta'ee mudannoo hin daganne keessaa qarshii sana qabannee baanee konkolaataa 50 nuun jedhe. Yoo dhufiitidhaaf? Yeroo itti dhufnu 50 hin kaffallunneen. Hin kaffallunneen. Qarshii 50 kaffala hin kaffallunneen. Hamma konkolaataa akkasitti shifeeridhaan wal qabutti kaa'anii konkolaataa shifeerri sun nu buusuu dide. Nu buusuu dide eessatti nu buuse tiraafikii biratti nu buuse naan nu dide Anxooxxoo. Nu dabarsee Anxooxxootti nu buuse gaafa nu buuse akkana qarshii 40 beekna 50 nuun jedhe. Nuti immoo qabanneen baanee jenneetti himne shifeerri sana hin dabaddabee tiraafikiin. Dhugaa hin dabaddabee. Maaliif jennaanii rakkoo nuti itti jirru sana itti himne maalidha akkamiin mana gaafa baatan qarshii akkamitti hin qabanne waan jedhamu sana. Garagaramee immoo ijoolleen dhiirotaan wajjin jiranillee dabaddamamee uummanni konkolaataa keessa jiru isaantu shifeerii harkaan qabee marii qabee jirutti. Jedhamiini ijoolleen nu wajjin jiran dhiironni illee rukutamaniiru guyyaa sana jechuudha. Garuu qarshii sana baasuun keenya nu dhawle. Qarshii sanaan ittiin gaddeebinee gallee caalaa baastanii malee. Caalaa baasnee mudannoon hin daganne keessaa mudannoo kana magaalaa sulultaatti. Achii akkamitti gara leenjisaatti leenjistuutti galtere? Ani guyyaa tokko leenjistuu nan taa'ee yaadeen beeku. Ofuma kiyyaa leenji'ee shubbistuu ta'u qofanaa. Shubbisa baraan jiraa mire. Maarree barataan barsiisaa ta'uun isaa nafu. Nafu garuu ani yaadeen beeku. Surumaa yaadeen beeku. Awusoon burqaa wacaalee diggame. Bakka duraan jirurraa koronaan isa adda dhiqee haalota tokkonis iddoonis itti leenjinuu yeroo baay'ee mijataa miti. Sababa sansaniin ijoolleen nuffanii diggame. Gaafa diggamu. Sulultaa kuni? Muka xurrii. Nuti muka xurrii sana dhiisnee sulultatti leenjii fudhachaa jirra beekte. Dhufeet dagaagaa jedhama. Itti gaafatamaa awusoo burqaa wacaalee walitti qabaadha galatoomii jedhana sumaane. Isatu sitti amanna waan ta'eef nama lama ta'anii Aleeksii mul'ataa kan jedhamu wajjin sitti ni amanna waan ta'eef dandeettii keessatti ijoollee kanamaaf walitti qabdee nu hojjechiistudha. Lakki ani waan akkasii yaadeen beeku. Hin barbaadu hin jedheen. Lakki dhugaa sitti amanna homaa rakkina qabu. Warra aadaaf turizimiitiin illee wal sin qunnamsiisne waan hundaa si xumurra naan jedhan. Waan kana godhuu dhiisuu godhuu ofiin inni haasa'a.
adeemsa keessaa dhufanii isaanis natti deddeebi'anii na gaafatanii na dhaqnee warra aadaa turizimii dubbisne isaanis ishoodhanii gammadanii nu fudhatanii iddoo leenjillee nu kennanii spiikariillee nu kennanii leenjisaa ture jechuudha. Leenjii sana jalqabe yeroo sanatti leenjii sana jalqabee garuu chaalenjii hedduutu jira. Inumaa dubartii taatee aartii keessa hojjettee ijoollee walitti qabdee hojjisiisuun chaalenjii hedduu qaba. Maatiin hoo si deega amma rakkinni hawaasa jira rakkinni maatiis jira. Kana gidduutti maatiin si deeggara amma annaa kana gootu amma beekanii isaan duraan akka kanatti barata. Hin beekan maatiin aartii keessa kan hojjedhu hin deeggaran. Hin barbaadan. Hin deeggaruuni faazariin kiyya maal akka jedhan hin beekta intalli kee bar waaqeffataa taateerti. Intalli kee bar waaqeffataa taateerti. Kanaafuu mana amantaa naqa beekte mana amantaa hin naqu. Ati waaqeffattuudha maaf dhuftee naan jedhu waan shubbisa hojjedhuuf amantaan kan dhuffate abbaan barbaade waan barbaadetti amanuu danda'ame garuu shubbisuutu waaqeffataadha. Shubbisaan kamuu waaqeffataadha. Ati waaqeffattuudha waan taateef mana amantaa maaf dhuftaa naan jedhu abbaa kootiin immoo maal jedhanii intalli ta'e waaqeffattuudha. Waaqeffattuudha waan ta'eef akka mana amantaa achi sanallee hin dhaqne dhorkutti. Namoonni achi sunillee ilaa jira miti iddirii wanni jedhamu ni jira biyya keenya sana keessallee baasu haga yaadanitti ture jechuudha waan sun yeroo sanatti garuu amantaan kan dhuunfaa bakka ta'ee jirutti namoota naannoo sana ilaalcha badaa warra aartiif qabu aartii balleessu warra barbaadutu sana godha malee amantaa abbaan barbaade waan fe'etti amanuu danda'a miti amanuu danda'a garuu sana itti fayyadamanii sana chaalenjii sanatu ture yeroo sanatti dhiisuufillee yaade maatiin koo nuufi isa keessaa walii fidadhu naan jedhan lakki ani waan kana kan hin jalqabee fedhii kootini lakki immoo hin ta'u kan jetta yoo ta'e nan dhiisaa hin jedheen tole hin dhiistaa dhiisi yookaan immoo nutti dhufinillee maatiin akka isaanitti illee hin dhaqne dhorkan. Manatti akka hin dhaqne namoonni jechoota baay'ee jedhu waan ta'eef akka carraa ta'e koo keessin jedhu kun weellistee sirba tokko baastee eebba ishiit irratti waamaman. Maatiin koo hin dhufan jedhee ani surumaa uyyaanne surumaa dhufanii faazarii dhufee namoota hedduun dhiirota afur gidduu keessa dubartii takkittiin ati hojjete ijoollee laga xaafaa wajjiniin hojjenne yeroo sana akkasitti ijoolleen ani xurritti leenjisuu jalqabe dandeettii gooffatanii isteejii irratti tinechuu hin danda'an. Dhufanii ijoollee san gidduu keessa anattu shamarree takkittiidha. Namoonni ka'anii qarshii kana na badhaasuu maal jedhu namoonni naannoo keetii gaafa waan akkasii arganis kan sitti gammadus ni jira miire. Gaafa kana taa'ee laalee dhumarra dhufee qarshii achirratti nu badhaasee hunda keenyaa jechuudha. Ani achirratti nagarre. Gaafa hojjettu miira kee maaliin eegdu waan ta'eef boodee viidiyoo bilbila kiyyaa waraabame intala takkitiitu abbaa fiqaadee hunkuraa abbaa fiqaadee jette. Achumaan jedhee sanan silkirra deebi'ee ilaali bilbila jechuudha. Irra deebi'ee gaafa laalachi keessatti narrifadhee bakkan taa'ee ka'uun dadhabee maaliif otoo inni na dhorkuun hojjechaa jira waan ta'eef bakkan taa'ee ka'uun dadhabee erga saniin booddee natti dubbachuu dhiise faadaarii. Namni waan barbaade haa jedhu bakka erga maraatuun abbaa sirna jechuu qabi. Maraatuun abbaa sirna erga fedhii ishii ta'e hooma namoonni naannoo jedhu sanillee hin dhiise jechuudha. Leenjisuu fi bajata barbaadame bajata barbaada iddoo mijataa barbaada shubbisni keessattuu amma iddoon bareeda ta'uu baannaan walii siin dhufu isa akkamitti dandamatti baatire. Yeroo jalqabaatiif iddoo leenjii nu kennaniiru. Iddoo leenjii isaatis mijataadha. Spiikariinis nu laataniiru isaan hojjetaa turre garuu gidduu keessa dhufee haalonni jiru ulfaataa ture. Haga akka dhiisnuuf dhiibbaawwan deddeemsimaafamaa turetu jira. Yeroo baay'ee adda cite. Hawwisoo kana waggaa afuriif leenjisee yeroo baay'ee adda cite. Sababoota haala nageenyaatiin wal qabatee haalota namoota naannootiin ilaalcha aartiidhaaf qaban irraan kan ka'e baajata na barbaachisa garuu ani baajata yeroo sanatti hin qabu kanuma natti laattame saniin hojjisiisaa ture. Hamilee qofa qabda. Hamilee qofa hin qaba. Baajata hin qabu. Garuu achi san booddee ijoollee kee qabattee egaa miidiyaa garaagaraa irratti dorgommii garaagaraa jira. Isin immoo isaan keessaa daddaraaroo OBN irratti daddarbu garee kan keetu hirmaachaa turtanii? Dhugaadha. Yoo barri kuni?
kuma lamaa fi kudha ja'a. Kudha ja'a. Yooma akka ta'e yaadadu garuu achitti dorgommii sanarratti amma sadarkaa meeqatti deemtan? Amma marsaa duraa moonii haga dhumaatti jechuudha. Marsaa 4 qaba. Arfaffaa irratti tokkoffaa baane. Marsaa arfaffaa irratti? Marsaa arfaffaa irratti tokkoffaa baane. Shubbisaa? Gareen kan kee? Gareen kan kee. Jechuun ijoolleen kan kee jechuudha? Ijoolleen kan kee anati leenjisaa turte. Ati isaan wajjin jirta? Anis isaanuma waliin. Chaalenjiiwwan hedduu dandeenye, beela dandeenye, dhoobuu dandeenye, rakkoowwan hedduu dandeenye sagantaa sanarratti mo'achuuf geenye. Jechuun milkaa'inni akkasitti egaa OBN miidiyaa guddaadha miti ree? Addunyaadhaan ilaallama. Nutis teenyeti ilaalla wanti suni. Akkuma duratti sin jedhe dogoggora waan xiqqoon ishii warra abbaa murtii achi ta'aniif dogoggora barbaadu. Warri achi taa'e ambiraa miti. Bareedina kee dhiisi dogoggora barbaadu. Ati immoo gareedhaanii guruppiidhaan warra socho'atu san keessaa of eegdanii marsaa dhumaarra geessanii too'i mo'attanii galuun wanta guddaadha. Achitti milkaa'inni keessan fi muddannoon achitti si muddate wanti kaasnu jira? Mudannoo ni qabna. Jalqaba gaafa fiichee irratti jalqabu nuti guyyaa lamatti waan gallu nutti fakkaate dorgommicha jechuudha. Garuu aga torbee tokko teenye. Calalleenuu guyyaa 3 maal fudhate? Daddaraaruu. Calalamtanii deemtumti muuziinaasi. Achitti ganaa calala. Abbootiin murtii kaameraa duubatti kan gareewwan calalamee kufe hedduutu jira. Ani amma garee 4 ta'een deeme. 4 ta'ee deemee garee tokko kaameraa duubatti kufe. Gareen 3 kaameraadhaaf ni darbe. Fuulletti jechuudha miidiyaa irratti darbe. Isarratti aduma sana achitti gareen tokko ni kufe garee dheerotaa. Itti aansee Adaamatti gaafa dabarru gareen tokko ammas ni kufe. Garee kam tafe garee tokkicha ani wajjin jiru san qofa tafe jechuudha. Isinis riizarfii qabatanii deemtu jechuudha. Garuu chaalenjii achitti nu mudate keessaa fiichee irratti akkuma jalqaba si kaasee torbee tokko san gidduu keessatti ijoolleen baay'een isaanii maallaqa qabatanii baane. Tokko ijoolleen barattoota harka caalu. Maatiin ijoollee harka qalleessa. Anis sa'aatii sanitti amma ta'e nan hojjedha. Galiin hin jijjira. Sana ani immoo ijoollee sana hunda danda'u beekte ani kophaa kiyya. Sana gidduu keessatti aduu dorgommii dhumaa miidiyaadhaaf aduu dhiyaannu aduu calallee osoo hin taane aduu sana nyaata otoo nyaatin buskuta isa goggogaa sana tokkoon isumaan dorgommii sanaaf dhiyaanne. Hojiin keenya baay'ee gadi bu'e baay'ee laafe. Ijoollee abbaan murtii ijoollee kanaan akka kanatti hin beeku akka kanatti hin argine maal taataniitu nun jedhee nu gaafate. Nyaata nyaanne kana fayyadamne inni itti dubbanne hin boo'e. Namoonni achi keessa jiran hedduun isaanii ni boo'an. Ni boo'anii warri aanaa baajata nu uumanii turan nu lafa kaanii turan mana sireetiif kan ta'u jechuudha. Yeroo jalqaba wacaalarraa baanu nama 68 taanee baane. Garuu kan intini sanaaf gareen biraatis ni jira waan ta'eef. Garuu kan dorgommii sanaaf wanti jedhee milkaa'ee darbee nama 24. Kun sun galaniiru namni kun immoo mana sireetiin ala wanni nyaatan hin jiru birriin sun dhumeera waan ta'eef nuti waan isa dhugaa tachirratti dubbanne nyaanne jenneen. Garuu maaliif akkas jedhamte jedhamee akka waan aanaa keenya maqaa balleessineetillee yeroo san kan nutti fudhatametu jira jechuudha. Miti wanti kuni innaa xalayaadhaan dhufaame innaa dorgommiin kun dhufu aadaa fi turizimii aanaa saniis haa ta'u kan godinatti gadi bu'ee ta'e godinni immoo aanaatti wanta sana akka sirreeffamee ijoolleen akka ergamuuf godhaa miti bajata aanaan sunis yookaan godinni humtillee godina bakka buutaniiti miti isin dorgomtan salaalee naa jedhamu hundumtuu namni gara san dhalatu kiyyadheeti yaada. Kanaafuu aadaa fi turizimiin godinichaa aadaa fi turizimiin aanaa sanii deeggaruu qaba malee innaa maqaan keessa wanna gaariidhaan ka'u gammachuutti itti dhaga'ama. Innaa wanni yaraan wayii kaastu immoo hanga diidaa ta'e wanta sana sirreessuudha malee haamilee ijoolleedhaaf iyyuu kun sirree miti. Dhugaadha. San sanatti turre yaa ta'u sana keessatti dabarree milkoofne dhumarratti. Baga milkooftan. Achi hoo akkamitti gara TikTokitti galtee magaa hojuma kan kee waraabaa gadhiisaatu gootee moo akkamitti? Jalqaba yeroo TikTokiin dhufu
cal jedheetu mana hojjechaa ture. Viidiyoowwan kiyya jalqabaa har'a taa'ee gaafa laalu fi kan ammaa gaafa laalu na ajaa'iba. Ana ofitti fakkaadhu. Dhugaa jijjiirama hedduun argee isarratti jechuudha TikTok. Hojiidhaan immoo fiizikaalii immoo hojiidhaanis fiizikaaliidhaanis hundumaanuu jijjiirama guddaa qaba. TikTokiin akkamiin jalqabee suuraan gadhiisee jalqaba. Suuraan hin jalqabe kanuma kooti. Suuraa rifeensa hojjetattee maal gaafattee maal jettu yeroo sanatti sirriitti bakka ofitti bareeddee itti fakkaata. Isa gadhiisee baay'een turre isteejii irratti sagalee kana xiqqoo nan yaada. Fedhii sagalee illee hin qabu garuu nan yaada. Bada sagalee qabaadhee sun taane fedhiidhuma uummata naannoo sanaatiif nan yaala. Isteejii irratti surreedhaan an bahee sirbe. Jechuun sirriitti yaalee injisuu malee keessa gadi bu'ee hin beeku. Beektee uummata kana fuulduratti maaltu barbaachisa? Uummata kana fuulduratti maaltu hin barbaachisne kan jedhamu sun jira mire. Gaafan bahee sirbu gadhiise. TikTok akka carraa ta'e bakka kanatti wanni ta'e na bahee ture asha gadheen jira. Maashagaadhaan. Isuma sanaan bahee sirbeen TikTokitti gadhiise. Jalqabaa akkamiin TikTok irratti akka seeraan namoonni na beekin sitti hima. TikTok irratti gadhiise Tsaggaayee isaa nama arrabsu kana nyaata Tsaggaayee geessu na arrabse. Waan inni daganne keessa jechuudha. Gana followers meeqarran jira yoo sana 2,000 maal waan akkasiitu irra jira. Na arrabse. Maanne shinnaatu jedhee waan jedhee viidiyoo sana laaleen gadi buufadheen peejii kiyya irratti deebisee gadhiise. Namoonni keenya kun wanna si xureessu malee wanna si bareechu wanna gaariidhaan sin kaasa waan ta'eef sanatu naa dhufe. Kaasiin gadhiifadhe kiyya irratti. Anuma saafani? Torbee 2-3 gidduu kan hin caalle keessatti 30,000 guute. Yeroo dhuma tokkoon koomentiiwwan namoota arraba viidiyoowwan kiyya kaasanii bakka wanni isaan hin goone hin jiru. Homa? Nama fooloorsuma keenya guddisuudhaaf kan arganne. Santu ture saniin 30,000 seenee akka carraa ta'e immoo Shawaan Gizaadhaan viidiyoo wayii waraabuu gara keenya dhufanii amma akka sirboota rawwan irratti illee hojjechuu jalqabeera sirboota hedduu irratti. Waraabbii Aleeksii faana dhufan Aleeksii Jimaa faana kaameraamaanii faana dhufanii Shawaan Gizaa naaf yaadiidhaan jechuudha. Shawaan Gizaadhaan beektan karaakteriisa naaf yaadii waan kana akka jaalalleetitti viidiyoo hojjedhee suura kee jala galchuun jedheen lakkiin ta'uu naan jedhe. Lakki rakkoon qabu bariin jedheen namni maal jedhe lakkiin ta'uu jedhe. Indi dee guyyaa lammaffaas viidiyoo waraabuu dhufan. Nan gadhiifadha maal rakkina qaban jedheen. Asii bakka yaali. Waan jedhamu sanii jiraan ture miiruma kiyya eeguuf jecha malee fedhiin qabu saati sanitti namni maallaan jedha kan jedhu sana yaadee beekte. Ani garuu followers ittiin guddisuuf malee keeziin akkasii jiraateen miti jedheeni toledhe viidiyoo isaa hojjechuu jalqabe. Koomentiiwwan achi jala jiru kan adda. Odoo baay'een tureen 100 seene. 100 gaafan seene nan dhiisa jedheeniira. 100 seene akkaanaaf inni ri'aan taane beeksise maal jedhe isaa achi nuufuu deemuu qabe. Latasaa amma as gahe. Ati dursiteetii na deebistee kanaafuu walitti dhufeenyi kan keessan anuma hojiitiin jiruudha malee akkasiidha deebiin kan kee. Akkasii malee sarraawwan adda ta'e humtuyyuu hin jiru. Namoonni baay'een illee keessan illee na gaafachaa ture. Maatiitti illee viidiyoo sana argisiisanii kan intalli kee mucaa kana wajjin haasoftii kan jedhanitu illee jira. Garuu homtuu hin jiru. Fazariin ilaala TikTokii. Hin argaa garuu homaanaan hin jedhu. Maaf akkas gootee maaf akkana gootee hin jedhu akkana loluu malee maal jedha seete. Namni tokko waan tokko erga kaayeffatee murteeffatee ani nan deebisu otoo hin jedhee deebisuu hin danda'u. Kanaafuu waan itti fakkaate haa gootu. Yoo karaarra kan gortu yoo ta'e ofuma abbaddi. Ana nan balleessitu. Intala abaluu jedhanii dhiisan malee ani wanni nan miidhamu hin jiru jedha. San booddee immoo egaa turtii kana hunda erga gootee booddee mana hidhaas lallaalteettadhanii tutturtee bubbulteettadhanii akkam ilaataa hin leellisaa. Qabsoof turamu akkam yaalli kee. Shubbistuudha mii? Shubbistuudha. Achi TikTok irratti wanna hojjettee moo gadhiifattaa? Mana hidhaa seenira.
Yaanne beekte ani tiktookii gaafa nu jedhu aadaadha. Aadaa naannoo keenya jiru aadaa uummata Oromoo keessa jiru kamiyyuu hojjechuu baay'een barbaada. Godinaalee kamiyyuu nan hojjedhas. Sana gidduu keessatti ani akkamiin akka ta'e hin beeku mana hidhaatti na farge. Sababa tiktook irraan kan ka'e. Dhumarraa abjuudha akkanaan hin jenne malee akkam jechuudha mana hidhaatti hin farge. Irreecha. Qaama wayiitu fudhatee. Mana hidhaa eeyyee. Irreecha deemneeti irreecha irratti sirba maal jedha siite Oromoo qeeqaa sirbisu. Oromoo qeeqaa. Amaariffaani Oromoo jechaan qeeqa. Sirba Andu'aalam Gosaa qoosaa dhiisii Oromoo jalaa karaa gallakkisii kan jedhu irratti walirra kan gadhiise. Bakka viidiyoo sanan jedhame. Inni suni akkana jedhee hubachiise. Hubataniitis jennaan baay'een turre nin bahee jechuudha. Hammam turte? Torbee lama torbuma lama. Baay'eedha. Baay'eedha. Dhugaa manniidha. Sa'aatiin kudha lama baay'eedha. Inumaa ani silkii irraa fagaadhee torbee lama turuu kootitti ofan dhaggeeffadhe. Waan baay'een itti baradhe. Jireenya lafa kanaatirratti qormaata hedduun akka jirullee nin baree jechuudha. Suni anaaf chaalenjii tokko. Suni anaaf akkan jabaadhu akkan cimu na taasise malee akkan laaffisu sirmaayyuun laafuu nan taasise. Maniidha qoraasuma dhiirateedha. Jechuun achi amma maal barattee baatee tokko maniidha akkasumas rakkoo hin qabu garuu hamilee si cabsa. Hamileen kee baatee moraalii qabdu saniin hojjechuudha fi hin dandeessu baay'inaan. Achi gara hojiitti galteeree akkuma dhufteen? Hin galle. Erga sana shubbisallee shubbisuus nan dhiise. Erga sana. Leenjisuma irra yoo naa jedhamtu. Leenjisaan jira marsaa lama eebbisiisee sadaffaaf hin qophaa'aa jiran ture. Sa'aatii sanatti iyyaannee ani dabarsiteefillee ijoolleedhaaf kenneera. Garuu cinaatti nan leenjisee ammallee ijoollee gahumsa isaanii akka isaan gonfatan gochuufin yaadarra jira. Garuu mana hidhaa galee jennaan aamileen koo gadi bu'ee homa fedhiin aartirraa qabu hinuma badee amma naa deebi'aa jira gana. Ji'a meeqaa? Ji'a 8 erga irreechatti ji'a meeqa? Waggaadha jechuudha erganii. Ergan dhiisee shubbisas dhiisee leenjisuus waa'ee aartii tiktook irratti hojjedha malee nin dhiisee jechuudha. Aamilees cabsa sin jechuu barbaadeen aamilees cabsa. Asumaan dhaamsinan ijoollee kanaatti dabarsu anarraa akka baratan kan hin barbaadu aartii gaafa hojjetan aartii fi siyaasni garaagarummaa qaba. Aartii fi siyaasni garaagarummaa qaba. Aartiidha taanaan ijoollee leenjisanillee dhalootaaf jalaa qabanillee yoo jiraate aartiidhaan fuulduratti baasu. Ijoolleen sunillee ilaalcha biraa qabu yoo ta'e aadaa fi duudhaa uummata keessa jiru san akka isaan baasan taasisu. Asumaan dhaamsa isaaniif dabarsaa manni hidhaa immoo anaaf barnoota ta'e malee homaa hin jennee achi keessatti daanteelii bareen bahe. Uumama gaafii tokko si gaafadha. Fiqaadeen leenjistuudha. Leenjitoonni keessan yookaan barattoonni kan kee barattoota dhiiraas dubartootas qabameera. Barataa kee keessaa tokko osoo jaalalli si qabe yookaan immoo barataan kee si jaaladhe osoo siin jedhee maalitti? Gaafiin kun si galeera? Barataan ati barsiisaa jirtu jira? Yookiin immoo barataan kan kee dhufee si gaafachuu deebii kan kee yookiin immoo ati isa jaalattee isa gaafachuuf. Intaas jedhee baay'ee yaadu yoo ta'es immoo yookaan nama san gaggeessu ta'a. Beektee namni suni barataan tokko barsiisaa tokko hin jaallatu jechuu miti. Barsiistuun tokkos barataa tokko hin jaallattu jechuu miti. Garuu immoo gaafa gaafiin akka isaan sun dhufe ijoollee duuba jiran san hoo maal barsiistare namni ati jaallatu achi keessatti nama san ati ofiifuu leenjistuudha yookaan barsiistuudha. Nama san barataa kee jaallattee ijoolleen sun hoo maal baratu? Booda haasofna baay'ee ni to'e dubarraa sa'uudha malee akkasillee wayya malee wanni akkanaa hin ta'a jedhee yaadu. Erga kaasuun keenya nafne Fiqaadee maal irra ture jireenyaan egaa amma dargaggeettiidha.
sadarkaa amma kaasne kanarra jirra. Jaalallee mana ijaarratteetti moo reefu daandiirra jirti moo akkanarra jirti laata? Adeemaa jira jirti. Ani si deebisu. Gama jaalalaatii yoo ta'e gama jireenyattis yoo ta'e ammatti wanti ani keessa jireenya qabadhee jiran jedhu jiru. Garuu dubartiin tokko mana ijaarrachuun qabdi. Yeroonis akkasuma hammuma deemu jireenyi ni ulfaata beektee. Garuu sana gidduu keessatti ani amma sadarkaa itti irra jiru gara sanatti imaluudha malee irra hin jiru. Amma ati xiqqoo ishee sagalee yaalta? Xiqqoo na yaada. Ani nam tokko hin jedhe malu. Hin gugguusin akkasuma taasaa qaba. Hayyee. Miraara koo yaa miraaree yookaan jettu yoo si waame ijjiinirraa malta daata garaan kan kee maaf jabaata ijjiinirraa malta daata garaan kan kee maaf jabaata miraara koo yaa miraaree yookaan jettu yoo si waame ijjiinirraa malta daata garaan kan kee maaf jabaata ijjiinirraa malta daata garaan kan kee maaf jabaata. Odaa gamasii jirta yaa miraaree dhuftee abooteen shittoo morma kee jalaa yaa miraaree mee akkam goote meettaa gullallee jedhu yaa miraaree warri galaanii sumaan nama gaafame yaa miraaree kiyya maqaanii ansi malee hin qabu waa hiriyaa rabbi sinaa kenne qooda kiyya. Barbaacha keen duuba kee shullisaa sababa keen gaaddidduu dubbisaa nyaadheen dhuguu ganamaa galgalaa doktorriin beekuu dawaa jaalalaa doktorriin beekuu dawaa jaalalaa doktorriin beekuu dawaa jaalalaa jaalalaa. Warri leenjistoonni shubbisaa jechuudha akka yeroo taatanii hojjetan kuni aadaa sana tiksuuf shoora akkamii taphachaa jirtu ree? Tiksuu irratti ani akkaataa leenjii fudhadheeniin leenjii kenna akkasuma immoo aadarraa akka bahan hin fedhu beektee amma naannoo keenyatti yeroo laaltu yeroo baay'ee inni hammayyaa dhufe aadaa sana keessaa bahanii hammayyeessutti deeman sun immoo eenyurraa dhufa leenjistoota irraa dhufa leenjii barataan tokko leenji'aan tokko gaafa gama garee leenjiitti makamu aadaa leenjii dhufa garuu nuti immoo maal goona sanarra bareechine inni sanarra balleechina. Maafin akkasiin jedhee shubbistoota leenjistoota hedduudhaafin akkas jechaa jira. Aadaa bakka itti leenjii aadaa kennuu qabnutti hammayyeessinee kennina. Sun immoo aadaa naannoo keenya jiru aadaa uummata keenya keessa jiru san ni balleessinaa jechuudha. Kanaafuu ani gama kootiin ijoollee kootillee gaafachuu dandeessa. Aadaarraa waan adda ta'e tokko wanni ani leenjii kenneef hin jiru. Hammayyeessuuf yaaluun naannoo keetii baatee jira mitire. Gara naannoo biraatti gaafa makamtu dhugaadha ijoollee saniif walii galuu jettee yoo gaafa kilippii tokko waraabdu hammayyeessanii hojjetanii sanii walii galuu dandeessa. Garuu aadaan sun akka hin banneef yeroo baay'ee hin hammayyeessu. Leenjisaan keenyas akka inni itti nu leenjisee aadaadha aadarraa wanni adda bahee nu leenjisee hin jiru waan ta'eef aadaa sana qabadhee yoon itti dabalullee barbaade wanni sun sanarra akka bareedu aadaa san keessa taa'ee aadaa sanarratti bareedina akka horatu godha malee. Akka baduu hin godhu jechuudha. Maaliif calaqqeedhaan irraa miti saba isaanii bakka bu'a waan ta'eef aadaa sana eeggatee aadaa sana osoo hin balleessin amma ta'e tokko yeroo wajjin deemuudhaaf amma ta'e waan xiqqootti dabaluun jiraachuu mala. Fiqaadeen yoo osoo nama tokko carraa argadheen osoo nama kana wajjin hojii hojjedhee osoo anjettuu jira. Biraanii faana hojjechuu barbaada. Biraanii badhaadha. Shubbistuudha. Fakkeenya ishiin godhadhee ka'ee hiinumaa wani. Nama jabduudha cimtuudha. Viidiyoowwan ishiin hojjettu kamuu koppii godheen hojjedha manatti. Namoonni baay'eenis immoo biraanii naan jedha fiqaadee naan jedhan wal fakkaata baay'ee. Fiizikaalli keenyas hojiin keenyas sadarkaan nuti irra jirrus ishiinis leenjistuu anis leenjistuu marsaan nuti illee eebbisus nu tokko fuulli keenya illee wal fakkaata xiqqoo ishiin irraa ilfuu barbaaddi natti fakkaate. Carraa garuu argannee yeroo tokko eebba irratti wal agarreerra. Isaan ala waliin argannee garuu carraa hojii otoo jedhamee biraan ifaan hojjechuu barbaada. Maaliif fakkaattu kiyya waan ta'eef. Gara fuulduraatti hoo amma
jechuun chaalenjoonni darban jiru. Hamileen gadi bu'e sun ol ka'uun qabuure gara fuulduraatti kaayyoon kan kee galmi keessa gahuudhaaf. Fuuldura kootti shubbisa ijoolleen ni jiru. Ijoollee dhumananii leenjisee garee isaanii amma kan qaban ijoollee hedduutu jira. Ijoollee sana duukaa ta'ee isaan jabeessu. Waan isaan barbaadaniif isaan cinaatti argamu. Aartii irratti immoo bakka itti barbaachisu kamittuu argame aartii ol guddisu. Sanarraan kan hafe immoo hojii dhuunfaa kootii banadhee hojii dhuunfaa koo hojjechaa hojii aartii keessas abdiirraan kutuu jechuudha. Garuu gara aartii kana biraatiin shubbisaan ala leenjisuu kanaan ala hojii yaadde maaltu jira? Hojiin ani yaade amma kan hojjetaa jirru hojiin tokko ni jira. Diraamaa gabaabaa gama Blue Studiootti walii gallee hojjenneerras hojjechuufis kan itti deemaa jiru hedduutu jira. Kanaafuu namoonni YouTube Blue Studio subscribe gochaa akka nu eegdan isiniin jedha. Hojii babbareedaa hojjenna. Akkasuma immoo namni gaafa waan tokko hojjetu dogongoruus ni danda'a. Nama qeequrraa akka sirratu kana sirreessaa kuni bareedaa jedha. Nu jajjabeessaa isiniin jechuu barbaada. Namoota isin daawwachaa jiranis, namoota si deeggaranis, namoota jechuun si ilaaluu barbaadan namoota baay'eetu jira. Dargaggoota akkasiitiin ergaa soo qabaattee yookiinis immoo dhaamsa soo qabaattee anuma barbaaddee. Ani kan hin jedhuni dhaamsi naan isaaniif qabu ijoolleen aartiirra jirtan aartii jabeessanii aadaa fi duudhaa keessan baasuudhaaf duukatti hin deebi'inaa. Sanarraan kan hafe aartii qofa osoo hin taane hojiin mataa keessaniitti illee isin barbaachisa. Shubbisa gaafa hojjetan diinagdee mataa ofii qabaachuu qabu. Yeroo baay'ee ijoolleen aartii hojjetan aartuma irratti xiyyeeffatu. Sana keessaa aartii qofa irratti akka hin xiyyeeffanneen dhaamsa isaaniif dhaama. Jalqaba irratti uumaa koo itti aansee abbaa koo jabaadha. Abbaan akka keetii eessayyuu hin jiru. Anaaf gaaddisa kootii siif jechan qabu. Akkanarraa bakka kana gahu kan na taasise abbaa kootii. Galatoomi. Ani yeroo tokko abbaan kiyya abbaa kamii namoota kamiitirraa adda natti fakkaata. Yeroo baay'ee namoonni abbaan osoo hin taane haadha faarsu. Ani garuu abbaan koo anaaf gaaddisaa utubaadha. Galatoomi. Asumaan harmee koo galatoomi. Itti aansee akkana ni jabaadhee hojiiwwan hedduu irratti of danda'ee yoon abdiillee kute abdii kan na horachiisu barsiisaa Liiban Tazarraa galatoomii galata guddaan irraa qabdaa. Sanatti aansee ijoollee koo galatoomii hundi keessanuu akkasuma Ijoollee koo jechuun ijoollee nani leenjisu kan nani leenjisu hundi keessanuu galatoomaa bakka gaarii bakka guddaa geessanii isin arguun barbaadaa jabaadhee jechuu barbaadaa. Taansee warroota uummata Oromoo mara galatoomee warroonni TikTokiinis na hordoftan qaamanis na cinaa dhaabbattanii na jajjabeessitan guddaa isaanii naaf galatoomaa isin jechuu. TikTokiin kan kee maquma keetiin jiraame? Fiqaadee. Fiqaadee Unkuraati. Unkuraati. Kanaaf amma godinaalee shubbisa godinaalee garaagaraatiin waan muraasa nutti agarsiistee adda baana. Harrageessi bararee tulluutu badaa baree oggusii harkuun fedhaa bonaa hiyyaay if biraasi daabuu nama raree. Harrageessi bararee tulluutu badaa baree oggusii harkuun fedhaa bonaa hiyyaay if biraasi daabuu nama raree. Isidoo maal ta'etan sirba baatanii ilaaluun ta'e hordaa fakkees nagiyaa si boon.
dhaalu fedhuu gamaa. Yaa badhaasa koo odaa dhugaa mootii jaalala waliin namnu boodasiif gala. Yaa guraa malee dhaggeeffatu nama sumaan dhaalu fedhuu.